Kunoo kunoo dhiyeessanii. Kunoo dhiyeessanii. Afaan Oromoo. Jirtu, baga jiraattan. Gootota keenya kalee warreen nuuf caban lafee, yaadannoo isaaniirraa maal naan jedhan yoo hafe, natti muudhabuu isaaniif komadhus ilmaan ayyaa mana koottafuu irraa dhaqee himachuu wayya jedhee dhufe himachuu fi isin fuuldura ba'ee eda halkan qixxeedha kan waamichi na ga'e. Garuu yeroon naggabaabbatus jecha funaanaa bulee xiiqiidhaan osoo hin rafne dhufeera ilmi keessani kan cidha lammiin hafne. Akkamiin obsee hafa? Hafus akkamiin rafa? Guyyaa yaadannoo gootaa sanuu kan arfan qalloo, kan ilmaan Bakar Waaree abbaa Shaanqoo fi Bulloo, warra oromummaadhaa fi dhiigni isaanii dhiige, warra onneen isaanii tulluu gabrummaa diige, goota dhiiga isaatiin daangaan nuuf sararame, biyya isaatiif falmatee kan biyyaaf ari'ame, warra homaa yakkine, warra hin qabne cubbuu, oromummaaf falmanii warra nuuf kennan lubbuu. Akkamitti irraa hafa? Eenyummaa koo hadhaatiif warra kaffalan aarsaa, qubee isaan bocaniini katabee isaan faarsa. Jechi natti xiqqaatus yoo waan isaanii dubbadhu funaanee haadhee baasa, isaanitti hin qusadhu. Isaanuu lubbuu qaalii Oromootti hin qusanne, kanaaf lallabee faarsa dhaloonni akka hin daganne. Qabsoo Elemoo Qilxuu, oolmaa Bakrii Saaphaloo, hambaa Calii Calanqoo, korommii arfan qalloo akka fakkeenya ta'uu dhalootaaf yeroo hundaa, qabsoo qawweef qalamaa kan jaarraa abbaa gadaa kallachuu nu garsiise, qabsoo sirbaa fi qawwee dhuka qabsoo Oromoo Jaal Mustafaa Harawwee. Quxisii fi hangaffanii warra xiiqiin biqilche, warra lafeen dalla'ee eenyummaa nuuf itiche, kan dhiigaan nu tikfatanii caba keenya cabanii, hin dagannu yoomiyyuu oolmaa nurraa qabani. Seenaa sobaan xuraa'ee kanneen nurraa dhiqanii, kanneen Oromoof ifanii akka dungoo baqanii, Abubakar Muusaa fi Ismaa'il Muhammadi, Suleyman Yuusufii fi Dr. Muhammad Rashaadi, kan akka Turee Leencoo, kan akka Aammee Kabiiraa, mootii aartii Oromoo kan akka Alii Birraa, guca aartii Oromoo tokkummaan qabsiisanii gatii irree tokkoomee warra nu garsiisanii, eenyummaa fi afaan sabaa, aadaa, duudhaa fi safuu waardiyyaa dhaabbatanii dhalootatti akka lufu guyni abdii qabsiisanii, sabboontonni ganamaa bobayaa adda ga'e waggoota 60. Oromoodhaaf kan ife baqee akka dungootti faajjiin aartii Oromoo baandii arfan qallooti. Nan sobee? Mee waa isin gaafadhu? Guca qabsoo tokkummaa nu darbe isaan irraa nu hoo dhaloonni qubee garam geessutti jirra? Waan hadha hojjetaniin boru seenaaf kaayatu, naafsi dhaloonni boruu mee maaliin nu yaadatu? Inni boruu haa hafu. Biqiltuun tokkummaa kan dhiigaan magarsani, irbuun tokkummaadhaa kalee nu dabarsani. Kaayyoo goota kalee irraa kakuun fuune, isa waadaa galleef osoo jarri hin duune, hafuura dhumaatiin adaraa dhaamatanii, irbuu nu dabarsanii ulfinnaan waamanii, isa kakuun fuune gootota duriirraa kararra ganne moo galma geessu jirra? Warri hafuura dhumaan adaraa dhaamatanii eessaan akka geenne silaa nu gaafatanii, maali deebiin keenya? Silaa maal deebisna? Eessaan geenne jenna? Maalitti mul'isna? Hin ka'aniif malee osoo du'aa ka'uuf carraa argatanii, haala keessa jirru ijaan daawwatanii, waa'ee ilaalchaa fi burjaajjii dhaloota har'aa kan arganii maal nuun jedhu laata? Oromoof Oromoon gaaf kutaan wal qoodnu, ilmaan haadha takkaa gaafa waliin oodnu, riqichi tokkummaa lafeen ijaarame gaafa dhaloota qubeen dalla jijjiirame. Yoo galmaan hin gahini kaayyoo isaanii fuune, nullee akka isaanitti kaayyoodhaaf jiraannee kaayyoorra yoon duune, tarsiimoo isaanii irra walii gallee daandii isaan baasan irra yoon imalle, maali bu'aan isaa? Yaadannoo isaaniitiif walitti bayuuni, guyyaa laakkawanii baraan kabajuuni, maali bu'aan isaa? Kaayyoo isaanii gannee maqaa isaanii kaasuun, kan hadhaa dagannee kan kaleessaa faarsuun anatti hin fakkaatu. Wixineef mul'anni Abubakar Muusaa osoo galma gahee boqatti lubbuunsaa. Xurree isaan saaqanii irratti cichinee, kubbaa isaanii finnee gaaf manii galchine, gatiin lubbuu gootaa gumaan gaafas ba'a, gaafas maqaan keenyas goota waliin ka'a. Kanaafuu akka qoma dhiibnee lallabnee faarsinu, kaayyoo karatti hafe galma haa geessinu. Kaayyoon Arfan Qalloo mul'anni jalqaba dhaloota qubeetiin galma gayuu qaba. Galatoomaa.